Abbaa galoo. Maal godhaa jirtu? Maaliin godhatteeti meeshaa kanas sirreessa. Gurbaa idaanuu bumaanuu haftee maal gurbaa sin hambifnu? Maal waaqatu na baase abbaa galaanee koo mataa tarattaranii na balleechanii turanii. Ofii kun amma gaafachuufillee namatti ulfaata. Inuma saalfadheennaan mana keetillee dhufuu dhiise be sila milishumata akkatti si dabaddabe. Mee dhiisin dubbatin abbaa galaanee waaqumaafan oole malee akka isaaniitiin ajjeesanii toolani. Maal haftee ilma koo jayyuu rabbi si baase? Afachuu amma maal gooteedhaniit akkatti si dabaddaban? Maal akkanatti gara biyyaa kana deemee tanani? Mattaawaqaa fidii jedhan. Yoon itti kennu gadi garagarchee dubbisa footoo kiyyaasii gadi garagarchee to'i. Raajii milish tola ilma kan isaanii raajuma meena dhiisa. Achi maaliif footoo gadi garagartee kaatee naan jedha. Odoonan itti naasayin oluma fuudhee kanuma ulee mataatti na bobeechen argan. Mee dhiisa abbaa galaan. Sii godhan sii godhan maala ilma koo maaliif foto gadi garagaltee kaate nama raja kan isaan yaa rabbi amma mangeestillee maal gochuu kanatti naqee wajjin rakkata amma maal nama tamaareetti hin galchan namni tamaare karaarra eenyutu deema karaa gubbaa eenyu adeemu asfaaltii Atare jalatti maaliif hin cooftan? Atare jalatti maaliif hin cooftani? Eessatti fincaare? Nama adabsiisa atare jalatti fincaa'uun? Bakka itti fincaa'u sitti gorsa? Amma birri 50 adabamtu fida. Birri 50 adabamtu fida. Afachuu kan fincaa'u sana kan adabamu sana? Kabadii keessanii adabamtan. Fuuhaa! Laaf fincaa'aa sirma. Amma. Adaraa seera. Nama nan tanan nana fayyaa horaa? Seeran beeytanii isin? Seera maala wallaalaa tu seeran beektu? Akkamitti atare jalatti fincooftu reera seera beeytan? Kan adabamu sana? Ni badii keessanii adabamtan. Cabla akka. Kan eenyutan? Zannabuuti. Inta teetu marraa araqee dhugnee gadi baanee wasitti fincoofnee amma rakkoo qabaatetti birrii 50 fidaata? Ni hin danda'amu. Mushla akka. Mataa keetan bakka lamatti addaan baasaa deemee jagee dura. Siddi. Zannabuu. Maal hojjettu asii? Maal hojjettu taatu argitu lammanni tokkichi lafee intalatu kaleessa galgalaan warreen asirratti cabsisanii wanni tokko yuunifoormii intalaa yattaa waa uffata ijoollee miiccitee asitti yaadanii irratti wanni tokkichi isaan hafnes hin jedhe lakkoo kana mana diiganii waan isaan godhan. Ani mangistiitti siyyadhe qaamni seeraa dhufee na alaalu. Gaanii tokko faaggaraan nyaate gaanii dur gaanii jaartii farsootti qabeeyyaa mi'aa farsoo achi keessa qabee. Ubboo subboo aannan ishiin giraaftuu ubboo gurrarraa cabsanii akkamitti raaste ammanii. Oyyoo. Qoy eenyu milishaani naannoo karaa sun eenyu maqaan isaa? Tarrafaa maaliif dhufee ilaalu waan kana deemnee ta'uu dootti hin beektaratu. Milishaan maal godharee? Wayyoo gaaniisa intalatu ammata midhatii meeqa seete sabaatti bittee amma laal ka me'assaan sabaatti gaaniisu sabaatti bitamee gaaniisan jedhe hubboo jedhe mooyyee amma ishiin manatti buna itti tumtu kan argite sabaatti bakka tokkotti walitti akkasitti goonee finne. Afuro basan irribii shillimna goonani seenanii too wambadeen achi keessa xaqqamamtee qabeenya kana hunda nazarafte malee moo odoo rooba ta'uu baate na beeku abbaan galaanee nama akkamiiti qoftaanaa jaarsaate anamma wambadee takkitti ishii inni maarra kattaree amma maal si erga ka maala kanan gadda gurguree si erga jecha keeyote birrii kan harree gurguree si erge. Asii jedhee tanii harree gurgure harree sun odoo har'a gurguramte meeqa baafti seete gatii sangaa tokko baafti. Likiskisaan maaraqaan tamaari kaayoo tamaarte akka ilmoo namaatitti. Camla akkuma asitti tacamaallaqxu sanitti tacamaallaqxee boru mangistiin achi keechaa gurra qabeessi darbata sitti mee kunoon.
Chua. Taa'ii sirnaan tamaarii darajaa guddaa gahi kunoo sitti meeqaan. Maali keessan kana si nagub kana achi as nagubda maali nani yaa rabbii kiyya maala sitti balleesse maal dubarri san dhiirri san kiyyamu yaa rabbii kiyya yaa rabbi maalo yaa waaq maala sitti balleesse. Maal akkan yuunivarsiitiitti yuunifoormii maalin nama gaafatan naman. Amma tun asitti daa'ima silaa daa'ima kutaa 50 martu iskiriiptomaaf daftara bitaniif ishiin gana kan nyaara dibatamu kan hidhii dibatan dabbasaani kunoo kana ciraa fardaa kun ishiinaaf qeessa hin qaxxalatti maali zabanni keessan zabanni bushaa zabanni shamaan akkana ilaana dhagaye yoonan tamaara jette tamaari maaragaan ani qorra keechaa fi adu keecha gubachaa tan asitti waan meeqasin ergaasii achi isinitti guduufa boru darajaa guddaa geechan jedheetan ila ximmoonaadhaan na dhaggeeffadhu waan asitti mukan sirnaan tamaara akkattas hin guddisen beeytaniti chaaw yoo tamaarte tamaar sirnaan kanaa miti jettu galtee haa qottu camlaa qantu. ተመልሶ አጋም አርፈ ተቀመጥ አንተ ልጋ አጋም ታኖ ማሊኒ ወይ ጥጋቡ ኒት ጎበዳ ጥጋቡ ስለ ጥጋቡ ከኑ ማሊን ተለት ማለም በከኩን ኦቦለየን ፈኔቺ ወጩ ኢና ጀፍተረ ከነ ከፍት ወጫ ሙይቱማዳን ጉብደዳን ዱይደ ካን ያ ዱይዱማ ጎብደዳን ሙይቱማዳን ያ itti gamti qanii malee niitiin tuni nama kalbii si gooti mataa kana bakka lamatti si falatti xigaabu xiqqaaqee godhin jedhaan gizemuun dekkatti kuno jazbaan kun amma niitiin dabadabdeeti obboleewwan achi dhufanii akka tafaan bananii biyyaa dhufan jedha yaa maal kun tortorri niitiin dhaanna ta'umma yaa rabbii kiyya maal kun bushaa amma niitiin isoo dhaantee numa fokkoruu isaan maal kun warri gaddeemana yaa rabbii amma maal godhanka maalan beekani waan isa yaa rabbi yaa rabbi maal jedha kana busha ay xigaabu carrashaan isaa akkana ta'e